chapter 1 propositional logic and set theory. Propositional logic and set theory. Jalqabaa propositional logic wal wajjin ilaallaa jechuudha. What is preposition? Kana keessatti wanti guddaan irra hubatamuu qabu hiika propositionii maal akka ta'e barraanii wanti hundinuu isa duukaa wal qabata propositional logic keessatti jechuudha. What is proposition kan jedhu ilaallaa jechuudha. Proposition or statement. Proposition or statement is a sentence which has a truth value either true or false but not both. Proposition jechuun sentensii yookaan hima ergaa guutuu dabarsu ta'ee truth value kan qabu. Akkas jechuun himichi sunii dhugaa yookiin soba jedhamuu kan danda'u yoo ta'e prepositionii jechuu dandeenya. Hima sentensii ergaa guutuu dabarsu ta'ee truth value yookiin dhugummaa yookiin soba qabaachuu kan danda'u yoo ta'e prepositionii jechuu dandeenya. Garuu lamaansaa kan hin taane dhugaa soba wal duukaa lamaansaa kan hin taane ta'uu qabaa jechuudha. Example kana wal wajjiniin ilaalla. Consider the following statement. Warreen asii gadii kana jiranii prepositioniidha moo miti kan jedhu wal wajjiniin ilaalla. A 2 is an even number. Kun amma sentensii ergaa guutuu dabarsuu danda'udha. Lakkoomsi lamaa even numberidha jedha. Dhugaa moo soba? Even numberii jechuun lakkoomsota keessaa lakkoomsa guutuu haftee malee warra lamaa firamuu danda'an. Lakkoomsota kanneen akka lakkoomsa 2, lakkoomsa 4, 6, 8 jedhamanii warra itti fufan. Kanaafuu lakkoomsi lakkoomsa lamaa haftee malee hiramuu waan danda'uu fi wantichi dhugaa ta'a jechuudha. Kanaafuu statementichi sentensiidha. Truth value isaa truuwaa. Kanaafuu prepositionii ta'a jechuudha. B. Triangle has 4 sides. Triangleen roga sadee isa nuti jennudha. Roga meeqa qaba? Roga 3 qaba. Kun immoo triangiliinii roga 4 qabaayedha. Soba ta'aa jechuudha. Falsii ta'aa. Kanaafuu sentensiidha. Truth value qabaa. Kanaafuu prepositionii ta'a. C. Athlete Haile Gebresillaase weighed 45 kilogram when he was 20 years old. Athlete Haile Gebresillaase 45 kilogram ulfaata yeroo umurii isaa 20 ta'e ture. Kuni ta'uus danda'a, ta'uus dhiisuu danda'a. There is no evidence. Amma evidence hin qabnu. Dhugaa yookiin soba jechuuf garuu dhugaa yookiin soba ta'uu danda'a. Amma dhugaa yookiin soba jechuu waan nuti hin dandeenyee fi yeroo umuriin isaa 20 ture ulfaatinni isaa immoo kiiloogiraama 45 ta'uu dhiisuus danda'a. Kanaafuu prepositionii ta'uu isaa beekna. Dhugaa yookiin soba ta'uu waan danda'uu fi hima guutuu dabarsaa dhugaa yookiin soba ta'uu danda'a. Kanaafuu prepositionii ta'a jechuudha. D. May God bless you. Kun immoo Waaqayyo si haa eebbisuu yoon jedhe fakkeenyaaf exclamatoryidha malee declarative miti.
warri nuti ilaalle sadan isaanii gararraatti dikilareetiiviidha. Kun garuu exclamatory raajeffannoodha. Waaqayyo si haa eebbisu yoon jedhee dhugaa yookiin soba jechuu hin dandeenyu. Kanaafuu prepositionii ta'uu hin danda'u. Give me that book. Kitaaba kunaaf kenni yoon jedhee kun koomaandiidha, ajaja. Hima ajajaati malee dikilareetiivii miti. Dhugaa yookiin soba jechuu waan hin dandeenyeef wanti kuni prepositionii ta'uu hin danda'u. F. What is your name? Maqaan kee eenyu? Inni kunis questionaryidha malee dikilareetiivii miti. Kanaafuu prepositionii ta'uu hin danda'u. Warreen kun sadanii inni jalqabaa exclamatoryidha, inni lammataa koomaandiidha, inni sadaffaa questionaryidha. Questionaryin, koomaandiin, exclamatory'n hundi isaaniiyyuu prepositionii ta'uu hin danda'an. Kanaafuu warreen kun sadan prepositionii miti jechuudha. Walumaa galatti prepositionii jechuun sentensii yookiin hima ergaa guutuu dabarsu ta'ee truth value kan qabu yookaan dhugaa yookaan soba jechuu kan dandeenyu jechuudha. Wal duukaa ta'uun irra hin jiraatu. Kanaafuu prepositionii akka kanaatti define ta'a. Every preposition has truth value. Prepositioniin kamiyyuu egaa truth value qabaataa jechuudha dirqama. Prepositioniin kamiyyuu truth value qabaataa dhugaa yookiin soba isa jennu jechuudha. Namely yoo true ta'ee maatiin bakka buusnaa gabaajeensa denoted by t qubee true t isa jalqabaatiin bakka buusnaa akkasuma false immoo denoted by f-tiin bakka buusnaa jechuudha. True yoo ta'e t, false yoo ta'e immoo f-tiin bakka buusna. Logical connectivity. Logical connectivity. Prepositionoota jiran kanaa kanneen walitti hidhan, walitti warreen hidhanii jechuudha. Logical connectivity. There are 5 propositional connectivity. Warreen walitti connect godhan kunii, warreen walitti hidhan kunii shantu jiru. Inni jalqabaa conjunction. Conjunction or and isa nuti jennu walittidha. Fiitiin kan walitti hidhamu jechuudha. Fiitiin kan walitti hidhamu jechuudha. Fiitiin kan walitti hidhamu. Sentensii tokko dubbannee kaanee sentensii biraa ittaansinee dubbannaa akkas ta'ee fi akkasi jennee kan nuti fiitiin walitti qabnee dubbannu endee isa nuti jennudha. Inni lammataa immoo disjunction or yookiin isa nuti jennu sentensii yookiin hima tokko dubbannee yookiin jennee hima biraa ittaansinee kan nuti dubbannu yookiinitiin kan walitti hidhamu. Inni sadaffaa implication iffizeen. Kun immoo yoo ta'e akkas hima tokko dubbannee yoo ta'e hima biraa kan nuti ittaansinee dubbannu jechuudha. Inni itti aanu by implication if and only if jedhama. Logical equivalencies jedhama. Kana jechuun immoo ta'ee yoo ta'e isa nuti jennudha. Ta'ee yoo ta'e isa jedhamu afaan Oromoonsa. Inni shanaffaa immoo negationiin kun immoo negative faallessuu. Himni tokko dubbatamee ka'ee negationiinsa faallaasaa jechuudha. Kanaafuu connectivity'n kana shanantu jiru. Isaan kana bal'inaan wal wajjin ilaallaa jechuudha itti aansine. Note ishee kana letters such as PQRS or more etc
Kana olis kanas ta'uu danda'u prepositionitiin bakka buusu are usually or used to denote propositionitiin bakka bu'u. Fakkeenyaaf two is an even number yoon jedhee inni kun propositionii tokko P'tiin bakka buusuu nan danda'a. Three is an odd number yoon jedhee Q'tiin bakka buusuu nan danda'a. Prepositionii tokko qubeetiin bakka buusaa adeemuu jechuudha. Qubee moo irra jireessaan kan beekamu PQRS'tiin bakka buufamu, qubee biraatiinis bakka buufamuu danda'u jechuudha. Kanaafuu itti aansinee logical connectivity kan wal wajjiniin ilaalla. Inni jalqabaa conjunction or end isa jalqaba jenna. Conjunction or end isa kana. Mallattoonsaa isa kana ta'a. V ta'ee galgala mallattoonsaa. Mallattoon kuni conjunctionii yookiin end kan nuti sila jennee jechuudha. When two propositions are joined with connectivity end, the proposition formed in logical conjunction. Proposition lama yoo endee kana walitti hidhame conjunctionii ta'uusaa hubannaa jechuudha. Logical conjunction akka inni ta'e yaannisa. Mallattoon isaa immoo kun V ta'ee kan gadi galagalu yookiin V ta'ee kan gadi ilaalu jechuudha. So the logical conjunction of two prepositions P and Q akkaataa inni itti barraa'u P and Q yoo jedhee endeen mallattoon isaa kan akka kanaatti barraa'a jechuudha. P mallattoo isaa gidduu galchinee Q. P'n kun asitti maal bakka bu'ee prepositionii tokko bakka bu'eeraa jechuudha. Q'nis prepositionii tokko bakka bu'eeraa jechuudha. Fakkeenyaaf P'n keenya yoo prepositionii two is an even number bakka bu'eera yoo ta'e Q'nis akkasuma prepositionii tokko bakka bu'eeraa jechuudha. Readers P and Q yeroo dubbisnu kan akkamiin dubbisna sagaleessinee P and Q jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Yookiin immoo P conjunction Q jennee dubbisuu dandeenya. More irra jireessaan garuu conjunctioniitiin utuu hin taane endeetiin dubbifamaa jechuudha. P and Q are called component of conjunction. As keessatti P fi Q keenya componentii conjunctioniiti. Mallattoon inni itti wal qabsiifamee endeetii wal qabsiifamee yookiin mallattoonsaa akkuma argaa jirtan isa kana. Kanaafuu P fi Q keenya maal jedhamu? Componentii conjunctionii jedhamu jechuudha. P and Q jennee dubbisna. Kana booda mallattoon kun dhuftennaanii P and Q. Mallattoon kun gidduu jiraannaan endee akka ta'u. If P and Q is true, if and only if P is true and Q is true. Kana jechuun kan inni dhugaa ta'uu danda'u loojikiin kun endeetii wal qabateera taanaanii P'nis Q'nis yoo dhugaa ta'e qofaa dhugaa ta'aa jechuudha. Wanti guddaan conjunctionii kana keessatti hubatamuu qabu isa kana. Walitti hidhamsi gambiraa hundi isaa soba ta'a. Tiruu and tiruu qofaatu tiruu ta'uu danda'a. Tiruu and falsiin falsii ta'a. Falsi and falsiin falsii ta'a. Garuu kan yeroo hundumaa dhugaa ta'uu danda'u endee keessatti kompoonentiin lamaan isaayyuu yoo dhugaa ta'e qofaadha. Tiruu steebilii isaa ilaalla. The truth table for conjunction is given as a follow. P componentii tokko jira, as Q componentii biraatu jira. P and Q
truth table isaa yoo ilaalle truth table akkaataa kanaatti ijaarama. Karaa addanaanii wanta wal fakkaataa lama lamaan galchina. Fakkeenyaaf amma as kanatti true false eegale lama waan ta'eef kompoonentiin keenya asii true false asii lama lamaan galee asii immoo tokko tokkoon true lama false lama true tokko false tokko true tokko false tokko. Kuni foormulaa mataa isaa danda'e qaba. Isa kana gara boodaa ilaallaa jechuudha. Kanaafuu connectivity endeetii wal qabatennaanii kan inni true ta'uu danda'u yoo kompoonentiin lamaan isaa true ta'e qofaadha. True ende true qofaatu true ta'a. Kana booda inni hafe hundi isaa soba ta'aa jechuudha. Ilaalaa. True ende false maal ta'a? False ta'a. False and true false ta'a kunis. False and false inni kunis false ta'a. Kan inni dhugaa ta'uu danda'u conjunctionii keessatti kompoonentiin lamaansaa true yoo ta'e qofaadha. Kanaafuu har'aaf kanuma irratti ga'a conjunctionii itti fufnee ilaalla. Ayyee akkam jirtu deebi'ee dhufee hin jira barnoota maatisiitiin mukee lammiidha. Har'aa by implicationii ilaalla. Yeroo darbee logical connectivity sadan tokko ilaalleerra. Conjunction ilaalleerra, disjunction ilaalleerra, implications ilaalleerra. Mujula keessan irraati baay'ee fuulli isaa xiqqaadha iddoo nama jiru. Garuu viidiyoo babal'isee irratti kan hin dubbachuu barbaadee fi logical connectivity'n kun ifa ta'ennaan jalqabaa hojiin sanatti aansee dhufuu jechuun exercise'inii maturreen gurguddaan compound complex preposition maal jedhee kan dhufu hundeensa isa jalqabaa kanarratti waan ta'eef kanaafan isa jalqabaa kanarratti viidiyoo babal'aa hojjechuuf murteesse. Kanaafuu inni jalqabaa kuni dippilii sinii galuu qabaa keessumatti truth value yookiin truth table'n logical connectivity kana maal akka ta'e sirriitti hubachuudhaa qabdu kanaafan irratti hojjechaa jira jechuudha. Eeshi by implicationii ilaalla. By implicationii inni kunis akkuma implicationii ta'ee baay'idha. Baay jechuun akkuma isin beektanii baay jechuun lama moonoo baay jedhama mitiire moonoon tokko baay lama baay gaafa jedhu baay'inni kuni lama jechuudha. Kanaafuu mallattoon by implication akka kanaadha. By implication immoo lama. When two prepositions are joined with connectivity implication, the preposition form is called logical implication or logical equivalency. Lama preposition lama mallattoo by implication tiin gaafa wal qabatu by implication logical connectivity ta'a yookiin logical equivalency ta'a. P by implication Q akka kanaatti barraa'a. Component of by implication ta'uu jechuudha. Yeroo ammaa kana P fi Q akka kanaatti barraa'a. P by implication Q is false if and only if kan inni false ta'uu danda'u different truth value yoo ta'e fakkeenyaaf P true by implication false and false by implication true. Warri kun lamaanii different truth value. Inni tokko true, inni tokko false, inni tokko false, inni tokko true. Kuni lamaan isaaniiyyuu deebiin isaanii maal ta'a jechuudha? False ta'a. Lamaan isaaniiyyuu false ta'a. Maaliifi kan inni false ta'u yoo P and Q ni different truth value qabaatanidha jedha. Amma inni jalqabaa
P dha, inni lammataa Q dha. Different truth value yoo qabaatanii deebiin isaanii maal ta'u yookiin truth value isaa maal ta'a? False ta'a. Yoo immoo wal fakkaataa ta'e immoo true ta'a jechuudha. Truth table isaan ilaalla. Truth table isaa akkuma argaa jirtan kana truth table isaa akkuma kanaan dura ilaalaa turre P fi Q ma kompoonentiin ammas jiru yoo wal fakkaataa ta'e isa jalqabaa kana ilaalla wal fakkaataadha. P'nis Q'nis wal fakkaata waan ta'eef true ta'a. By implication dha. Mallattoon keenya kan irraanfanne gargar yoo ta'e immoo inni jalqabaa true, inni lammataa false yoo ta'e false ta'ee jechuudha. Inni jalqabaa false, inni lammataa true, kunis gargarii kanaaf false ta'e. Inni kun lamaan immoo wal fakkaataadha. The same waan ta'eefi true ta'a. The same yoo ta'e P fi Q'n the same yoo ta'e truth value isaa the same yoo ta'e true ta'a. Different yoo ta'e immoo false ta'a. Inni jalqabaa true waan ta'eefi lamaansaa wal fakkaata true ta'e, inni dhumaa kun immoo lamaansaa false waan ta'eefi wal fakkaata true ta'a. Akka kanaatti qabannaa jechuudha. Different warri ta'an warri gidduu lamaan kun immoo warri gidduu lamaan kun different waan ta'aniif truth value isaanii yeroo true jedhu false dha, yeroo false ta'u true dha. Kanaafuu false ta'anii jechuudha. Truth value isaa kan by implication kana fakkaata. Example akkuma sadura ilaalaa turretti ilaalla. Let P2 is greater than 3. Lakkoofsi lama irra guddaa sadiiti soba. Q 5 is greater than 4. 5 is greater than 4. Lakkoofsi 5 lakkoofsa 4 caala dhugaadha truth value isaa. Then P by implies Q. P by implication Q yoo jenne false, kana jechuun P by implies Q gaafa jennu maal jechuudha? P keenya false dha. False by implication Q keenya immoo true dha. Gargari wanti kun false by implies true jenne kanaafuu maal ta'a jechuudha? Gargar waan ta'eef false ta'a jechuudha deebiinsa. Yeroo himya kana barreessinu hima lamaa kana immoo akkaataa nuti barreessuu qabnu 2 is greater than 3 kan P irra jiru jechuudha. Kan P irra jiru if and only if by implication keessatti if and only if gidduu galchinee kan Q itti aansinee barreessine. Kan Q immoo maal jedhaa? 5 is greater than 4 akka kanaatti barreessina jechuudha. B by implies Q gaafa jedhu 2 is greater than 3 if and only if 5 is greater than 4 jennee barreessine. Truth value hima kanaa gaafa walitti combine ta'u immoo false ta'a jechuudha. B consider the following preposition. P keenya irra maaltu jira? 3 is an odd number. Kun dhugaadha akkuma viidiyoo duraa keessatti ilaalaa turre. Q 2 is prime number. 2 is prime number. Kunis dhugaadha. Prime numberiin maal akka ta'e viidiyoo darbe keessa jira. Kanaafuu lamni prime numberiidha. P by implies Q. P by implies Q. P by implies Q. Gaafa jennu P by implies Q. Gaafa jennu 3 is an odd number if and only if 2 is a prime number jechuu keenya. If and only if gidduu galchinaa jechuudha. Maaliif maal gidduu P fi Q gidduu if and only if gashina. Preposition P irra jiru barreessine if and only if jenne immoo preposition isa Q irra jiru barreessinaa jechuudha. Yeroo barreessinu sentence isa P implies Q. P keenya maal ture? P keenya P ni asirratti isa B irratti
true by implies true jechuudha. True lamaan isaa wal fakkaata taanaan immoo maal ta'aree true ta'a. Kanaafuu deebiin isaa true ta'ee jechuudha. 3 is an odd number if and only if 2 is a prime number. True ta'a jechuudha deebiin isaa. Isa kamiif kam ilaallaa? Truth value p fi q irratti hundaa'eeti walitti combine erga ta'es truth value isaa akka kanaatti ba'a. Amma ta'e ifa ta'eera jedhee yaada. By implication kana fakkaata. There are various way of stating the preposition p by p implies q. Kana akkaataa nuti itti ibsuu dandeenyudha. Akkaataa nuti itti ibsuu dandeenyu p by implies q. P if and only if q. Also written as p if and only if. Yeroo gabaabsinee barreessinu iff. P iff q akkanaattis barreessuu dandeenya. P implies q jechuu dandeenya. Q implies p jechuu dandeenya. P necessary and sufficient for q jechuu dandeenya. Q is necessary and sufficient for q jechuu dandeenya. P is equivalent to q jechuu dandeenya. Way of stating karaa ittiin dubbisuu dandeenyu jechuudha. Kana keessaa itti fayyadamuu dandeenya barbaannetti jechuudha. Logical connectivity keessaa inni dhumaa negationiidha. Negationiin baay'ee hundumaarra baay'ee salphaadha. Inni kun immoo yaada kenname sana faallaa gochuu, faallessuu, negatiiva gochuu, yaadicha faallessuu akka kanaadha mallattoon isaa. Negation yoo yaadichi dhugaa ta'e soba, yoo yaadichi soba ta'e dhugaa. A given p we formed akka kanaatti barraa. Negation of p ennee dubbisu mallattoo kana qabaannaa faallessuu. Truth value of negation of p is false. Maaliifi p keenya true yoo ta'e negation isaa false ta'a. If p is true and t is true if p is false. We can describe the relation between p and the negation of p as follow. P keenya kana yoo ta'e negation p keenya immoo kana yoo ta'e p keenya true, negation of p keenya immoo false. Yoo p keenya false ta'e negation keenya immoo true ta'a jechuudha. Faallessuu waan ta'eef waan haraan qabaatu kun. Example let p Finfinnee is the capital city of Oromia. Finfinnee is the capital city of Oromia. Tiruudha. What is the negation of p? Yaadhimu kana faallessuudha. Finfinnee is not the capital city of Oromia. Not maa qofaatti dabala. Seera Ingiliffaa isaa eegne. Kanaafuu p keenya tiruu yoo ta'e negation isaa immoo false ta'a. Eeshi logical connectivity kana fakkaataa takka irra deebi'ee si yaadachiisee viidiyoo guyyaa har'aa xumura. Conjunction keessatti logical connectivity conjunction keessatti true and true qofaatu true ta'a. Kana qofaa akka addaatti qabattu inni kaan hundisaayyuu false ta'a. Logical disjunction keessatti immoo false or false qofaatu false ta'a. Inni kaan hundisaayyuu true ta'a. Disjunction keessatti. Implication keessatti true implies false qofaatu true implies false qofaatu false ta'a. Inni kaan true ta'a. By implication keessatti immoo waan garaagaraatu true by implication falseetu false ta'a. False by implication true by implication falseetu false ta'a. False by implication true false ta'a. Inni wal fakkaatu hundisaayyuu true